Darba ijoollee gandaati osoo nama ani hin beekne ta'e maalummaa kiyya hin beeku tanaaf naa hasideen jaame. Ammoo akkamitti maaliif akka inni naa haside beeku ijoollee gandaati histumaaf waan kana godhe malee osoo nama hin beekne ta'e waan inni na godheef sana jalan barbaadu. Numa jaalateen jaa. Namni gandaa histumaaf si godha malee si jalatti hin jaalatu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jirra jirtu kabajamtoota hordoftoota daawwattoota keenya bakkuma jirtanitti nageenya keenya laggeenii fi gaarreen qaxxaamura isin rakkoo isin jechaa gaa walitti deemnutti jirra gaa akkam isin nagabdini akka isin nagabdan abdiin isin irraa qaba gaa irraan tana irraa homaa akkuma hin qabu gaa manatti kophaa isaa rahaa godhu jira rahaan xiqqoon qabduuti inni gizee hundaa hojjechuudha rakkoon isaa rakkoo dhalaatii dhalumaa jecha bu'a silaa'ummaan isaa gaafa fanis dhaltu qoraan guurrattee hin jaan akka nama tokkotti. Nama akka keetii kana gartee miti. Kashalabbee baxiraana. Ha? Oo ati kaameeraa irra bantee yaa'ii goota. Baxiraana nama akka isaa baxiraana rabbiin kaaliqiin hin agarsiifne. Kalaas namni wanni xiqqoon takka dhumnaan mutaa jira godhate. Wanni xiqqoon takka dhumnaan si. Ha? Oo maal rabbi si godhata? Amma ati osoo fayyaa qabdu. Oo gadi malakkisne. Kanaan mataa hidhatee. Wallaahi billahi ol kee ta'e. Naara shakala kee ol. Jechuun ciisumatti jira maaliin balleessa? Wallahi kee ol siin. Nagaan hin jiraame mana. Kee ol wallahi siin ol kee. Sii gara. Hudhii si gaafata jira. Kee us. Naala baalagee gurbaa. Oo taa'ee taa'ee taa'ee. Kee uffata uffata. Baalagee. Anjamaa gootaati. Jechuun bar qabbana keessa qaama dhiqadheetiin guyyaa 2 guutuu mataan kun arguu jira. Haalus. Qilleensa kana nama beektaa maal cinqisa yaa obboleessa. Akkas egaa daawwattoota keenya qaalii gaarii viidiyoo kaameraa banadheetiin jira laal. Harku jirtaa. Kaameraa cufi haa Maal leeshin cufaa? Waan hojii haasofte yaa obboleessa bakka mana taate. Leeshin cufaa. Leeshin cufaa. Shaattee jirta moo shaalaala? Suufni sunuu lafa badee suufa saniis fuudhi makiinarra wanni naa geessi bakka dhiqaa bakka dhiqaa. Wallahi kana laalu dhufee sanuma deema. Obboleessa. Ati karaa namaa keessa. An firraan facaasaree jibbee aaree obboleessa maal. Akkasi qo'ee meegaa daawwattoota keenya jechuudha. Ani akkuma ana viidiyoo takka argee viidiyoo san giseen arguun hin dhufe jechuudha. Waan takkaan na dhibe garuu ilmi namaa kun maaliif haasida ta'a? Maaliif hamtuu nama gidduu yaada? Lammiin wal jaalate maa addaan facaasuu barbaada? An garuu dhugaa dubbachuudhaaf gaa yeroo aangaan fannisii wajjin jiru keessatti fannisii jaartii qabu fannisii ilmaan qabu argeen beeku garuu reediin bakka fannisii ilmaan qabu argee daraartutti geesse gaa Allahu alam fannisillee jechuudha gaa daraartuu irratti dawwalee gaafannaan eeniin qabanaan jee ilmaanniin qabanaan jeetti dawwaleetiin gaafadhee ture. Saniif ati waan kana jettee ni jirtaa? Ilmaan allaa waa'ee ilmaanii garte ani hin qabu amma viidiyoo Rudiyaan gadhiiseen arge. Ayyee. Ta suuraan daa'ima bira jirtu. Anaa daa'ima namaa fuudhee akkana of godhu. Ayyee. Anaa taphachiisu jiru. Ayyee. Sun daa'ima namaati malee ani osoon fuudhee suuraan tiyya feesbuuka irraa fi bakka hunda hin ciiftu. Saniif Dhooysa qabdii fuuni. Dhohisaan qabu gaa wanni naan jedhu tanaaf gaa. Saniif gaa. Inni yaaduma mataa isaati tarii jaalachuu danda'a. Yaada isaan barree ni barra. Laakiin ammoo namni tokko waan dubbate takka hojiirra oolchuu yoo baate faayidaan qabu jechuudha. Maaliif nuti karoorri keenya jechuudha waan inni an barana guutuu itti laffee jechuudha. Sadarkaa kanarraan ga'ee har'a guyyaa keessaa jechuudha deebi'anii akkanatti biyya laaquun fannisillee waan kana jechuudha tattaaffiin goonee akkuma caljee itti dhiisee nama ganda keenyaati saahiba kiyyaa duba maaliin godhaa isaa wal afaan nuqaa isaa wal lolchiisa jechu jira. Ani kanaaf gartee miti akka nama tokkootti waan hin godhuu danda'u maalime haya takkara lama namarra sadi. Irra deddeebi'ee waa'ee dhimma isaanii kana dubbadheetiin jira. Kanaa achi gartee miti haaftu isiin sallayyaa reetu samiin teessu haa jalaa jiru daraartummaan sunuu. Biyyee haa nyaattu jetti nuti jechuudha. Wanni nuti taphattuuf hin jirtu si malee dhalaan sagaliitu haadha duba rafaa qallattee kutuu dandeessa obboleetti atis. Yoo kana booda dachaas faan na jala deemee na kadhataa sababaa fannisitti hotte innoo haraa muxalaq si jala deemee sin kadhadhu. Dhagee bootis. Daraartuu hin dhiisallee mucaa sana hin dhiisu. Dhugumaan si. Isa bar waan dhiisanii mitiiti. Sun garteemi yoo isa dhiifne rabbii nu hin dhiisu. San gartee akkana laal qaxaqaxanii akka gartee shunkurtaa fi timaantimitti wal nyaachisuudhaa. Bakka inni jiru dukkana keessatti inni itti dhaquu ta'anii garta. Bakka inni garuu inni beeka narraa fagoodha malee. Saniifuu ammaan tanaati waan akkanaa faa jettee mataa hidhattee maali carqiidhaan mataa hidhattee hoggaa. Sin dabbaru ati. Dheengadda gisee dheengaddaatis carqiidhaan mataa irratti maxxansa. Arraas carqii mataa irratti maxxansa. Carqii wani ni daddeef. Leeshi Qabbana carqii. tana qilleensaan keessa dhiqadhee magriiba booda. Ati maraataa dha moo maali si dhukkuba? Mataa wanni na jee. Dhalaa jecha akkamitti namni mataa hidhatee booso wallaahi wabillaahi tafee ta'e hojjaan munaalizaan sun yoo addunyaarra milaan deemtan yoo na jibbitaa na jibbitu malee si jecha mataa hidhadhee guyyaa takkaa miti egaa takka nooraan. Ati xiqqishoollee taatu gisee dhalaa jetti gaara fi aboo sii akkanaa kana arga namni sii fi sii kanaatitu rakkoo qabu malee gartee miti. Ati ija banattee mee ija banadhu bitaa mirga kee ilaali dhalaadha sila ilaali baabaa kiyya. Nun jeeqin. Si gartee addunyaa gartee miti. Addunyaa gartee isiinuu guyyaa takka yooma sal yoom basal tagaan san gartee miti. San keessaa takka guyyaan tokko keetti tokko ka saahiba keetti gaan. Rodaan gartee miti yoo haasidummaa tana yaadee rodaan yoo wanni kun sii milkaa'ee inshaallah wallaahi san. Akkanatti jechuudha saahiba kee mucaa ganda keetii mucaa fira keetii. Rodaan galatoomin sin ja'an akka nama tokkootti hedduu takkaan si galatoomfadha. Maaliif yoo naan jette laffaatii teenya biyyattii laaquun kee kun jechuudha hedduu takka nallee gaddisiisuu baatu garuu waan hin gammachiisu. Anuu dachaa si na beekta abdiin kutadhu walaakin ammoo daraartuutu narraa hafa malee aruuza godhuun keenya waan hafa hin qabne jechuudha. Tana bichaan dhugaa sitti himan. Daraartuun kutu daraartuu biraa dhufa. Kanaaf jecha ani abdiin kutadhu waan itti karoorfadhe san galmaan ga'uudhaaf abdii horachuun qaba malee abdii kutachuun qabu. Akkam jette hoo? Ol godhu baatis mataa ol godhu ol godhu taa'e akkasi daawwattoota kiyyaanis waan jettu jee abdii kutachuu ni qabda ammas asirratti. Abdii kutachuu irraa gabaabdumatti siimuu abdii isirraa kutachuudha jechuu keeti immoo akkam? Ee amma daraartuun yoo sitti hafte yoo sirraa hafte wanni sitti irraa Laa isiin haftullee bare isiin bichaan hin dhalanne kana maraataan numa beeka. Ayyee. Immoo sababaa isiittiin waa hedduu baduu ta'a. Maaliif jennaan nama irraa fi kalee wal bartee osoo ta'e sin qoccoo ture. Egaa baasiin meeqa baatee sababa isiitiin biyyallee dubbiin tun dhayxee biyyattii simne abbaa fi ummaan quba qaban. Tamaam. Dhugaadee. Kanaafuu ani dudiyaan hin dhiisu anumaaf isa tokko sanaa tana keessa jiraata. Halkan dukkanaallee taatu. Ilaala ammaa akkin sin jedha keessa. Rudwaan asirratti. Baasii tiyya taphate balbala ijoollee gandaati osoo nama ani hin beekne ta'e maalummaa kiyya hin beeku tanaaf na hasideen jedhame. Ammoo akkamitti maaliif akka inni na haside beeku ijoollee gandaati histumaaf waan kana godhe malee osoo nama hin beekne ta'e waan inni na godheef sana jalan barbaadu. Numa jaalateen jaa. Namni gandaa histumaaf si godha malee si jalatti hin jaalatu. San beekuu qabda. Ati garuu ammaa asumarratti wanta kan sin jaa. Dubbiilleen dhugaa ragaa nama aarsiti. Si caalaan aareen illeeni. Dhalaadha fakkeenyaaf dhalaan tun hanguma harmeerra'u ayiliin siilleen akkasuma jaan. Ammaan tana isii duraanuu jechuudha gartee miti. Atis gaafa dhiyoo akkas jetteeni deem kaasi malee laa jiraa miti duraanuu siin dhufe isii jetteeni ati sababa hangas lafaa qabsanii. Sababa biraa kana gizee argattu arraan tana itti fakkaachuu dandeessi. Walaakin ammoo dhugaan tun ni qal'atti malee hin jirtu beekadhu. Si galtee isinilleen gaafa dhugaa agartetti kara keenya deebi'uunsi waan hafa hin qabne an dhugaan jaa akkatti na cilaalee argaa maaliif Ridwaan arraan tana fakkeenyaaf yoo keessa wal lolchiises gaafa dhugaan baatetti haqina kee numa baha. Laffaatiin tiyyaas inshaa Allah gaaf tokko firii laffaatii tiyyaa gaaf tokko hin harka jeetii yaada walaakin ammoo ani akka an karoorfadhetti soomana kanaan duratti jechuudha fannisiif aruuzan hin godhaa jeetiin akka ajaa'ibaatti abdiin eegaa ture ga'e. Walaakin ammoo gaa saahibnummaan isaa ilmi ganda tokkoo gaa waan akkanaa deebi'ee walirratti ni dalaga jee takkaa yaadeen beeku. Ani gaa akka nama tokkootti Akkuma kiyyaan nama si'a. Haa ta'u gaa waan hin godhuu danda'u hin jirtu inshaallah. Ammoo umaa godhuu hin danda'u jee hin dhiisu abdiis hin kutadhu. Daraartuun asiin kuttus daraartuu biraa fideetumaan aruuza ajaa'ibaa godhannee achi booda daraartuun illeen suuqa si haa seennattu maaliif waan goonutu hin jirre. Garuu daraartuu atillee hin biisuu ni garte jeetii yaada. Akka nama tokkotti garuu dhaamsaan si qaba. Amma oduu namaa fuutee oduu namaa fuutee fannis ilmaan qabaa jette. Mana fannis kana kanuma beektu kana waasidha. Walaakin ammoo gaa si fakkaachuu danda'a. Rabbumaa si fakkeessee amiyyoo. Waan inni siin jahu hin qabu rabbiin si tanallee haa qajeelchu. Hiree teetillee siif haa qajeelchu galatoomii galata guddaallee nu biraa qabda. Jechi hamaan gartee miti si afaan kiyyarraa. Jechaan siin ji'a of hin qabu. Sumaan galatoonfadha. Maaliifuu guyyaa hamaa na bira dhaabbattee waan ta'eef, guyyaa hamaa na cinaa dhaabbattee waan ta'eef, galata nu biraa qabda. Walaakin ammoo jecha namaa fuutee dirree irratti akka nu gannee yeroo deemtu kana das si jaa maa nan gaafatin, osoo nan gaafatin jechuudha. Dhugaa jirtus walumaan beekna. Arra garuu afaan namaa fuutee viidiyoo sobaa agartee ragaa sobaatiin jechuudha. Gizee akkanatti jechuudha lafumaa kaatee osoo nuti baasii dila kana baasuu jirru, osoo nuti qophii kanarra jirru gizee kaatee dhabamte kana sinnuma tolaati. Xiqqishoollee nutiin kun sirrifachiifnu baasii dila nuti baasuu jirru kana Daraartu waliin nu arkuma jirta. Maali garuu kana hunda maaliif nu goota? Mee maal si goone? Maaliif hanga nuti baasii dila kan hunda baasnu maaliif nu laalte hoo? Akkasii daawwattoota keenya egaa akka maleedha. Daraartuun jechuudha egaa osoo naan hin mari'atin jecha Rudaan fuutee ammaan tana ammaaf waan kanaa keessaa beetiin jira. Haasoo kanaa yeroof asuman narraa dhaabaa jettee anillee irra dawwallaani. Saniif akka nama tokkootti ani hedduu takka na dhagahamti. Maamaggaa ati mata naa jettee gartee miti mataa qaqqabachuun qabdu. Daranuu ilmi namaa gartee miti hamilee wali goona malee nuti warra hamilee wal cabsanii miti, hangan takka waan si yaaduun qabdu maa walumaa galatti. Dhageessee afaan kun dubbadhu kaa. Taatee hin jedhu. Arra duraanuu gurraacha, arra sirri gurraachamtee miti kaameeruma keessaa ni mul'ata isa. Kanaaf inni irraa achi qabee jaa mire. Akkas egaa daawwattoota keenya, Mahammad Arraan tana ni mul'atu, fuulli isaa gurraacha, qamisni isaa gurraacha. Akka maleedha egaa har'a gubatee jira jechuudha, akka bishingaatu nutti baay'eetti cabalaggee jira egaa irra laalinaadha. Ani tanaa achi gartee miti si wajjiin isin boo'u tanaa miti, tanarraatu nan boochiftu, waan feetee yoo taate wajjiin qooddannaa, abdii kutachuun hin jirtu nu biratti inshaallah. Maaliif wanni feetee yoo dhufte tanaa mitiiti tafee jettu harkan kan nu jechuudha. Yoo jireenyatti gartee miti gaafa yeroo amma jirru kanatti jireenya harka nu kannisiisee gaafa silaa gartee miti xiqqoo ol jenne faa maal ayyaa dhagaa ni jilbiifannaafuu. Saniifuu daawwattoota keenya qaqqaalii fi gaarii, isinillee gaa asumaan du'aa nu godhaadha, namarrallee gartee miti jechaan illee hin jennuuni, walaakin Rudwaan ammoo Rabbiin jazaa kee gartee miti siif haa kafalu, jazaa kee Rabbiin azaabaan si haa kafaluun sin jaa. Akka naa zabdii kanatti maa abaartalli naan hin jinaadha, arranni naa rekka maleedha, jazaan kee sun azaaba haa ta'u, azaabatti walaa garuu hin jaa miti, tan azaaba keessaa maliin godhaa miti inshallah. Ikhwa waldaati hoo. Akkas inshallah. Walaa agarruu. Maal hin jaarre, waan hin jiru hin dabar. Maangoo suree ji'oo sibira taa'ee barta. Akkas egaa daawwattoota keenya qaqqaalii fi gaarii, inshallah hanga viidiyoo biraa qabannee walitti deebinutti har'aafanii haaratti waan hin jiruuf waan hin jiruun beeku asumatti isinirraa dhaaba. Gama kiyyaan assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, turtii gaarii qabaadhaan isin jaa.